Namni aalimaa tokko yogguunii fi waan halaal waan haraam, alhalaalu maa ahallahu Allaahu, halaal waan Rabbi halaal godhe, haraam waan Rabbi haraam godhe. Ilma namaa taheetuma abbaa fedhe maan taane, nam tokko ka waa halaaleessuu danda'u hin jiru, ka waa haraameessuu dandayuus hin jiru, yoonii fi Rabbal Izzaa qofa taate malee. Gaaf tokko Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami ummata Yahuudaa irraa dubbatee, isin bar nama gabbartanii jeen, Adiyyiin bar hin gabbarruuhii je'een Nabii keenyaan alayhi salaatu wassalaam. Isaan waa haraam godhanii hin haraameessitanii, isin isaan waa halaaleessanii isiniis halaali jettanii jala deemuun turre jennaan, eegaa kana goonee je'aniin. Rabbi godhachuun sanumaa je'een. Namni tokko yogguu waan Rabbiin halaali je haraami je, waan Rabbiin haraami je halaali je, Rabbi godhachuun sanumaa je'een Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan keenya, wanni qilleensa irratti ol bahamee ganda maraachite, ulamaan guutuun haraami je'anii, gariin namaa akka isaa taatu fatwaa gaafata sheekootti, akka sheekoottiin halaali jettee isaa halaalirraa murteessitutti gartee sheekoottii gaafata. Yoo akka isaa taatutti yooniifi gaafatees, abbicha gaafii dabsee gaafate santu itti gaafatama. Abbicha gaafii dabsee nama gaafate. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami hadiisa sahiha keessa, namni fatwaa godhee fatwaa sanitti gahee yoo beekumsa kan qabne ka'ee, namni waan saniin jallatee abbaa fatwaa godhe irratti jiraa jedhan. Darasoota keenya, namoonni gahee fatwaa ittiin ga'e fatwaa namaa haa godhu. Namni gahee fatwaan gahiin fatwaan godhe jee wal hin bahin. Naannuma keenya kana masjida tokkon nama tokkootiitu sooraallee halaali moo haraamii jeen. Bootun ni'imaadha. Maal irraa gaafattaa mi, Rabbiin nun dhiisu yoonii fi itti seenuu baanne, deem dafii dee seenii je'een, dalagii je'een. Anammaa kuttees ni je'ani, ni sin kutin, ni isaa jiraattu. Asin duras dubbanneeti gartee jirra. Yogguu sheekottiin teenya gurguddoon dubbatan, dubbuma isaanii saniitiitu nuuf ge'aa jechu, dubbuma isaan dubbataniin nuuf ge'a. Kanaaf sheeyxaanni akki jee mi wal biraan naa geessani, waan kijibaatu ittuma kakata, gariin namaa biran dabrin, Rabbiin si qabee share godhi ja. Wanni san waan ilkee qabdu ta'uu fi waan ilkee hin qabne ta'uu dhabuuhu Allahu aalam. Sheyxaanni akki je'e jaan, qabeenya ilmi namaa wali qabu kana akka sadihiiniin itti dhufa, sadeen irraa akka tokko irraan dhabuu je'e jaan. Sadeen tokko odobbo tokko qabeenya ilmi namaa dalagu kana haraamirraa in isa dalaysiisaa je'e jedhan. Tokko kun yoonii fi haraamirraa isa dalaysiisuu dadhabee, yoon haraamirraa isa dalaysiisuu dadhabee, akka inni karaa gartee haraami kannatuun isa godhaa je'e jaan. Meeqa? Lama. Kottu sadeeysaan yooniifiin haraamirraa dalaysiisuu dadhabe, yooniifiin haraamitti isa kannisiisuu dadhabe, haraamitti isa kannisiisuun akka farshoo fa'a, farshoon dhuguu, akka farshoodhaan dhuguu fa'aadha. Akka zinaan godhuu faadha. Waan adda addaati gaa. Yooniifiin kanaas kaniin dadhabu taate, akka inni khayrii itti hin kannine, si dura dhumaa qabadhu akka inni je'uun, akka inni horiin kannanne hin sadaqanneen isa godhaa je'e jaan. Kanaaf ammaas hadiisa seeya tokkoon isinii hima. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, inna rijaalan yatakhawwaduuna fi maalillaah, ummanni tokko qabeenya Rabbii keessa seenanii, qabeenya Rabbii keessa akka ifin fedhani seenanii, tanabbahu, dammaqi, qabeenya Rabbii keessa akka fedhani seenan jechuun kun akkami? Mee fuulduraafiis isiniif bu'aadha gartee taati. Tokkoffaadha, qabeenya masjiidaati faayidaa ofiirra oolfatanii, qabeenya masjiidaati nyaatanii, fi maalillaahi jechuun tokko qabeenya masjiidaa, qabeenya madarasaa, qabeenya majliisaa tokko kana karaan malee nyaatan jechuudha. Lammeessaan, inna rijaala yatakawwaduuna fi maalillaahi jechuun horii mana baankii jiru ka ummata islaamaatii wali qabanii achi jiru. Gaafa duraa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami zakkaa guureet, gibira guuree, baankii kaayee achirraa ummata islaamaa dhiyanuu ture. Qabeenya Rabbi ka miskiinaa wali qabame keessa akkaataa fedhani seenanii jechuudha. Lama. Inni sadeeysaa, inna rijaalan yatakhawwaduuna fi maalillaahi jechuun qabeenyuma keenya ka Rabbiin nuu kanne kanaa qabeenya Rabbiiti. Akka fedhan keessatti ta'an jechuun bakka Rabbiin itti hin kanninaa je'etti gartee kannanii. Akkana je'an nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Inna rijaalan yatakhawwaduuna fi maalillaah, warroonni fuulduraafis nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami ya'tii fi akhiru zamaan, akhiru zamaan gizee namni maallaqa oli qabuu dhufa jedhe, gizee horii namni oli qabuu dhufa jedhe, am min alhalaali am min alharaami laa yadri, qabeenyiniin argadhe kun halaal irraahi moo haraam irraahi kanumaa huyyaanne waluma qabata jedhe. Ammaas awwalu ma yutnaa ja'an, jalqabni wanni ajaa'uu ilma namaarraa garaa kana jedhe. Namni isinirraa danda'e garaa kana waa lanaal malee itti nyaachuu dhabuu dalagaa hijaa. Obboloowwan kiyya kan islaamaa, Olomaan asiin dura dubbannee jirra waan qilleensarraahi. Qabeenyi qilleensa kanarratti ol baafamee kanname yoonii fi ka fudhatee kuteenis guyyaa qiyaamaarraa gaafatama waan ribaati. Ka armaan jalaa kutan yoonii fi taatees an kutuu fi jiraachuu isaatii isiitiin quba qabaa miti. Maaliifiif bakkattii kana kanname? Hadiisa biroo keessa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam miilli nama tokkoo deemtee jannatan dhayxuu ja'an, ka ibiddaatiis ibiddan dhaquu ja'an, hamma waa afur irraa gaafatamutti. Ilmii barate maal itti dalaydee irraa hanga gaafatamu namni tokkolleen jannatan dhaqu taakka. Inni lammeessaa qaama guddaa kana. Qaama guddaa kana eessa fixxee dhuftee? Inni sadeessaa umrii amata 50, 60, 70, 80n si teessise, dila umrii kana maal dalaydee, eessa fixxee dhuftee umrii? Sadii. Afreessaan qabeenya eessarraa wali qabde, eessa kannite, hamma gaafatamun nam tokkolleenu jannatan seenuu yoowaa'u ibiddan seenuu ja'an. Obboleeyyan kiyya, kitaabul buyuu'i, kitaabni yogguunii fi kitaabni ahkaama xahaaraarraa dura eegan. San booda kitaabul buyuu'i. Kitaabul buyuu'i jechuun waa'ee bittaa gurguraa achuma keessa wali qabama hundinuu, wanni nagada jedhamu. Kan dachii hakaafuu, kan dachii dalaguu, Wannummaan dalaga je'amu achii ol. Maaliifii fi kitaabul buyuu'i booda aanse jennaan, amrii aakhiraatiitu irraa duraayi. Kitaabu xaharaa, waan xaharaa, waa'ee ibaadaa dura dubbatee, waa'ee jireenya addunyaa boodarra dubbatee je'an. Kanaaf inshaa Allah dhaamsi kiyyaa, waan dalaynu kana qofa osooniif hin ta'in, qabeenya dalaynu akka ribaarraa eeggannu. Ribaan kun nabiin alayhi salaatu wassalaami gosa 70 fi wahii je'an. Irra xiqqaan isaa fakkii haadha ofii fuudhuutii je'an. Fageenya achi osooniif hin deemne, azzaabu bizzahabi, maallaqa tokko yogguu maallaqa sharafan, doolaaraa fi maallaqa keenya olii sharafan, doolaara irraa fudhadhee kiyya boruun sii kanne jennaan ribaa keessa galame. Ammaas nabii keenya alayhi salaatu wassalaam meeshaa dukkaanarra yoo na bira hin jirre dukkaana bakka biroo dhaqee namaaniin bitaayii jennaan, innummaan dhaqee haa bitatuu malee waan si bira hin jirre namaan gurgurinii jaaniin. Bittaa gurgura yogguu jaan, adhahabu bidhahabi riban illaa ha'a wahaa, maallayni walitti sharafan riba ja'amaa je, hoo dhookanni yoo taate malee. Wanni salaafaadhaa salaafa beekama. Hoo waan kana salaafattiin sii gurguree deem, gaafa biroon naa fidda. Wanni liqiitiis liqin beekama. Midhaan liqiin akkan, maallaqa liqiin akkan, gaafaan argadheen sii fida. Kaan liqiidha, kaan salaafaadha, kaan bittaa gurgura. Kanaaf ribaan, namni ribaa nyaachisees abaarama, ka nyaatees abaarama, ka barreeysees abaarama, ka ragaa taheefiis abaarama. Hundi isaanii dilitti waluma qixaa jedhan. Kanaaf har'a dubbattaniis akkan jenne, asiin durallee dubbanneeti turre. Kanaaf qabeenya keenya bakka irraa dalaynutti, bakka irraa bakka itti baafnu haalaalluun gartee isiniin ja'a. Ammaas inni lammeeysaa waa'ee foundation sheeka keenya Shee Adam Tuulaa laalchisee, warri jalqaba waan san bu'uureeysees gabbahaniiti dubbatanii dubbachuufis ni ta'anii. Insha Allah warroonni waan kana gartee foundation sheeka keenyaa eessatti booda'aane warri jettaniis, galatooma, ulfaadhaan isiniin jaa, hedduun isin galatoonfadha. Ammoo akkamitti waan kana bakkaan geenyaa haa ta'u, ilaalchi keenya argaa fi dhageeytii irraa iftiisinee, zulmii irraa iftiisinee, akkamiin waan kana bakkaan geenyaan hadafa keenya gartee haa ta'u. Kanaaf insha Allah ni jirra. Kan gaafatamu tokko anuma faadha. Wa xiqqoo gaa waan dalaynuun nutti hoddummaatee nama irra dagannees ni qabna. Insha Allah dhageenye, eegaan dhagee guyyaa 2 moo 3 ani eegaan akkanatti qilleensa irratti waan akkanaatiif deemu jira eega jechuu dhagee guyyaa muraasa, guyyaa 3 yoonii fi tehellee guyyuma 3 moo maali. Kanaaf insha Allah bakkaani geenyaa, rabbiin nuu gargaara. Warri gabbaatanii dubbattaniis mee kara keeysaatiinis wal dubbisaa, maalirra gartee jirama jecha akkasin wal mari'achaa haa deemnuun isiniin ja'a. Obboleeyyan keenya, shari'aa jala haa yaanu, hadiisaa quraana jala haa yaanu. Fas'aluu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna jaa rabbiin. Yoo waan beeyne nama beeku gaafadhaa gartee ja'a. Amma hanga kana naa guddifadhaa. Jummaa wanni niin isinirraa dhabameef, akkumaan reefu je'e, baadiyyaa bakka networkiin hin jirre faadhaan dhaqutti jira. Sababii saniifiin isinirraa jidduu tana qilleensarraa dhabame.